Indoneeshiyaa keessattis mudannoo hedduu jira dheerinuma kiyya kanaan mitiraa fi 90 kanaani. So warri achi gaggabaaboota akka beektan uummanni Eeshiyaadha. Taayilaandii fi Indoneeshiyaanis uummata Eeshiyaati hedduu gaggabaaboota ani san gubbaadhaan ga'a. Kalarri kiyyaa fi isaaniitu adda adda. Innaa ani magaala diimaallee miti magaala jechuun ija isaanii gurraacha jechuudha. Garuu Indoneeshiyaa keessa gurraachillee numa jira karaa Paappuwaadhaa fi Paappuwaa Niw kana Kuppaang keessaafuu boodarra Indoneeshiyaa keessa magaalaan jiraachaa ture uummata gurraacha hedduu jira na lallaalan akkasitti. Rifeensinis kanuma keessa isaaniiti uummanni san uummata karaa dabuuf fakkaatan kana uummata walaayitaa fa'aa fakkaatanii uummanni Paappuwaa Niw kun fi Paappuwaan aadaan isaaniitii fi taqaalinni isaanii kun akkuma uummata keenya qullaa warra deemsan warra jungle forest bosona keessa jiraatu uummata san jechuudha uummata akkasiitti aadaan isaanii uummata Amaazon keessa gara Biraazil kana warra jiraatu wajjin walitti dhiyaatanii. Mudannoon kiyya yeroo hedduu footoo na kaasan boo dhiiraa jee uummata dhalaalee Indoneeshiyaa kanatti footoo nu wajji kaatu malee bakka akka waan famous akkatti giseen karaa deemu xiqqaa guddaan namaa kun naanuma laala wal na gaggarsiisan. Afrikaarraa namni gariin fa'aa dhufee na wajji wal baruudhaaf na agarre ati Ameerikarraa fa'aa black Ameerikaa fa'aa na sa'anii akka Itoophiyaarraa dhaqee hin beekan beektan. Itoophiyaa tana waggaa jetteen hin beekan. Itoophiyaa tana hin beekan irra guddaan namaa gara Eeshiyaa kanatti. Warra miilaa fiiguu san hin galuuf ammas. Boodarra maal jaa Allahu Akbar jee azaaneeti. Abdul Habash jaan biyya Bilaal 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 hin beektan isin Islaamaa miti jaan beekta. Mudannoo hedduu jira. Garuu tanii irraanfannee jettanii hubannaa baasetan san hin qabu. Wanni nama mudate hedduu jira. Tana isiniif himuudhaaf yeroo fi bakkaallee nuuf hin geessu birumaan dabara jechuudha. Gara gaafiitti aantutti hoggaan dabaru. Gaafii 12ffaa artistii Oromoo keessaa eenyu dinqisiifattaa naan jedhan. Artistii Oromoo keessaa kan hin dinqisiifadhu. Wallaahi jechuun hedduu dhagaa. Tokko lama hin jiru. Tokkoffaadha artistii Dooktar Alii Birraa. Isaan dinqisiifadha. Akkasuma ammas Rabbi rahmataa godhuuf Abdii Qophee. Ammasiis Hacaaluus Jeena. Isaas hedduun dinqisiifadha. Jaraa kana gaa Ali Birraan amma hedduu nama Oromoodhaaf archii Oromoo tanaafis nama ilmoollee itti dhabee ittis hidhamee ittis biyyarraa itti bahee galata guddaa nu biraa qaba. Galatoonni ja'anii yeroo dargaggoota ammaa keessaa immoo Hacaaluudha. Hacaaluu hedduun dinqisiifadha. Gaafii itti aantutti dabala gaafii 13ffaadhaa akka jettu dargaggoota akka keetiitiif maal dhaamta? Dargaggoota akka kiyyaatiif wanni hin dhaamu namuu barnoota yoo xiqqaate ani amma sadarkaa yuunivarsiitii hin seenne kutaa 12 hin baranne garuu waan hin beekuun hawaasa kiyya xiqqaatullee wallaahi xiqqaatullee tajaajileetiin jira yookiin ammoo waan rabbi na barsiiseerraa barnoota nan baradhe sanarra dhaabbadhee hawaasa kiyyaaf xiqqishollee ta'u bu'aa buuseetiin jira. Dargaggoonni yeroo ammaan tanaa yeroo isaanii bilaash gubaa jirtan yoo dandeessan yuutuubii moobaayil takka bichaan gahaa maayikii takkaa fi moobaayilaanu viidiyoo bareedaa hojjechuu dandeenya. Yeroonii fi dalagaan ati dandeettu bareedaa ta'e hawaasni keenya hawaasa bal'aa qabna. Hawaasa nama gargaaruun beekamu. Hawaasa Oromoodha kan rakkataa cinaa dhaabbatu. Galatoomaadha. Nu cinaa ni jiran hawaasni keenya. Nutummaan waan bu'aa qabeessa, waan nama barsiisu, waan hawaasa kana fuuldura tarkaanfachiisu yooniif hojjennu ta'e hawaasni keenyas nu cinaa jira yeroo keenya bilaashitti balala gubnuurra yoo barataa cimaa taate yuutuubii irratti ol baatee feesbuuk irra ol baatee barnoota sanarraa discussionii fi gubbaleen keetiif kan qooddu ta'e barnootonni gariin viidiyoo san daawwatanii waa irraa baratan. Kaan afaan Ingiliffaa sirri beeku hedduu jira. Waa'ee afaan Ingiliffaa irraa barsiisi. Kaan afaan Arabiffaa beektu jira barsiisi akkaataa afaan Arabiffaa namni itti baru. Kaan Faransaay afaan beektu afaan Faransaay gama afaan Oromootiin barsiisi. Maaliif seenaas si yaadata. Nama fakkeenyaaf nama na fudhadha. Yeroo inni fi waan kana jalqabu, wallaahi dhugaa dubbachuuf, viidiyoo kiyya fakkaatu hojjete Hamzaa Sheekh Jaabir qofa. Hamzaa, hedduu si galatoonfanna. Hamzaan waan san dalageef ana amma fooyyesseetiin akka dalage. Narrattis dhaabbatanii obboleen kiyya hedduu dalagee jira. Keessaafuu Naayif Tube, obboleessi kiyya Abdulatiif hedduu galatoome. Innillee hedduu hojjechuu jira jechuudha. Seenaalee adda addaa gama viidiyoo babbareedaa ta'een istiidiyoo banatee Keenyatti daawwadheetiin jira. Viidiyoo isaa dhaqee obboleessi kiyya viidiyoo bareedduu hojjechaa jira. Garuu wanni nama gaddisiisu maali jettan? Wallaahi nuti ilmaan Oromoodhaa, keessaaf yuutuubaroonni, lafaatii keenya hin argannu. Bar yoo maallaqa hin arganne, dhaamsi keenya nama hedduu bira yoo nuuf ga'e hedduu, wallaahi wanni isaan irra nama gammachiisu takka hin jiru. Kan isin jechaa jiru maallaqaa miti. Viidiyoo nuuf laalaadhaa. Wallaahi wabillaahi waggaa 2 ol gaafan duujaa ture sumuun YouTube monetize hin goone ture. Maali? Viidiyoon tiyya guyyatti Facebook irra nam 15,000 ol ilaala. YouTube irratti ammoo 5,000 ol ilaalu ture. Ammoo 5,000 san baatittuu ilaalamu. Gaafa san mooraalii namni bakka hawaasa bira hedduu naa dhaqqabu jirti gorsi kiyya kun. Hawaasa Islaamaa, Kiristaana, Waaqeffataa, nama afaan Oromoo dubbatu mara bira ga'uu jirti. Yeroo san gammaddii jajjabaatteeti hojjeta jechuu, dalagaa bareedaa hojjeta. Yoo viidiyoo ati hojjetu laffaatee namni si ilaalu gad aanaa yoo ta'e, haamileen nama caba. Wallaahi hawaasni keenya kun amma mucaa Naayif Tube viidiyoo bareedduu seenaa ajaa'iba, namni seenaa san irraa barachuu jiru garuu hedduu muraasa. Wallaahi hedduu muraasa, waan nama gaddisiisaati. Seenaa mee namni miliyoona 60 jenna maa subscribe hin goone? Maaliif deemtanii chaanaala Naayif Tubeis ta'e kiyyaas, obboleen kiyyaa, maa subscribe hin goone? Prankii fi wanti hojjettanii maa bu'aa takka irraa hin qabne numa daawwattan sii galee. Barra hawaasa gadgulootu jira, wallaahi. Hawaasa waan barnoota qabu hin daawwanne. Hawaasa ammoo maalaa prankii mana keessa teessee abaluu abaluu irra prankii godhe 100,000, 40,000, 50,000 ilaalama viidiyoo akkasii. Viidiyoo ammoo barnoota jireenya kee keessatti barnoota irraa fudhattu. Baru kan si fayyadu. Kan jireenya keetiif masmara karaa dildila teechi si tarkaanfachiisu kan maaf hin daawwanne? Wallaahi. An amma seenaalee tiyya nama hedduu naa bilbilee, wallaahi nama even kan fajjeessuuf ka'e. Sababa akkana siibatti jechuudha, jireenyi kun na jibbisiisee naan jedhe namni tokko. Dhalaan takka illee ni jirti. Viidiyoo tana wallaahi hin dhaabin naan jette takka. Gurbaan tokkos akkas naan jee bilbilee jechuun silkii tiyya fudhatee barbaade, wallaahi jireenya jibbisiisee, jireenya bakka anaa iddoo barbaadu anaa ficcisuuf karoora hunda qabu. Yeroo inni fi YouTube seenee viidiyoo ilaalu hedduu takka, wallaahi viidiyoo ajaa'iba, waan rabbi namatti ta'u, viidiyoon an hojjedhee fi situationii keessa jiru sanii fi seenaan san hedduu match wal gooti. Namni sana ammoo gama rabbii deebi'ee seenaa san irratti araarama rabbi gaafatee, rabbiin sun waan inni barbaadu kanneen fi jireenya gaarii seena. Wanni gurbaa kana kan silkiin dubbisa irra uumames kanuma jechuudha. Viidiyoon sun takkichaan an dalage san jireenya namaa jijjiirtee, hattaa wallaahi du'arraa illee nama baraartee jirti jechuudha. Gama rabbii deebi'u hedduu jira. Dhalaa ibaadarraa fagaattee satirii hin qabne meeqaatu sababa viidiyoon itti hojjenneen gama rabbii si deebitee jirti. Isiniif gala. Kaduu barbaadu hundaatu jireenya isaatiif viidiyoon takkichaan san, viidiyoon daqiiqaa 5 jireenya isaa jijjiirti jechuudha. Yoo dandeenye nuti akka wallaahi warreen maalaayaan jaliidanis ni dandeessan, rabbiin barnoota isiniif kennee beekumsa xiqqaa qabduun. An amma afaan Ingiliffaa perfecteetii miti. Wallaahi sirri beekaa osoo hin taane hangaan beekuun hiikee viidiyoolee motivationii taate, akkasuma ammas viidiyoolee nama kakaasu kan bu'aa qabdu dargaggootaaf, keessaafuu an dargaggoota irratti hin xiyyeeffadha. If ijoollee irratti, maaliif namni waa jijjiiru dargaggoota waan ta'eef jecha jechuudha. Fuulduriinis hawaasni keenya kan jijjiiramus dargaggoota waan ta'eef jecha kaayyoon kiyya dargaggoota irratti hin xiyyeeffadha. Saniifuu haasawlee isin dheeressa, dhiifama. Viidiyoo nama Ingiliffaa hangaan beeku san yoonii fi hangas danda'ee kan Google namas itti gaafadhee, Arabiffaa hangaan xiqqishoon beekuun waa hiikee kan itti gaafadhee. Googleis itti seenee namoota afaan Ingiliffaa fi afaan Arabiffaa beekus dubbisee waan kana itti xiyyeeffadhee kana godhuu danda'e. Warri narra beekumsa qabdan maaliif waan kana hin goone darbe? Waan gaarii irratti yeroo keessan dabarsaa, hawaasa keessaniif waan bu'aa takka, waan gaarii bu'aa qabu buusaan isiniin jaa, dhaamsa kiyya dargaggootaaf kana. Dhaamsa kiyya kan biraa dargaggootaaf, warreen biyyoota arabaa jirtan akkasuma ammas biyya keessa jirtanis ta'e, warreen viidiyoo namni irratti laffe'ee tattaaffii meeqaan wacii baasii meeqa baasee hojjetee irratti dadhabe kana, please, mee linkuma qofa yoo nu gargaaruu barbaadan share nuuf godhaa malee viidiyoo namaa please download gootanii upload gootanii maallaqa ittiin nyaatina. Namni kun itti laffaan qalbii nama cabsaa, hamilee nama cabsanii isin godhaa jirtan. Wallaahi, viidiyoo takka hojjechuudhaaf yoo diraamaa ta'e durarra ni barreessita. Eegasii ammoo taatota itti barbaadda. Noolii qaba. Nyaata isaanii irraa cufta. Hiraata isaanii irraa cufta. Waan barcaa jettee kan taaf. Itti aansee ammaasis edit jira. Viidiyoo waraabbii jira. Guyyaa meeqa namarraa fudhata. Viidiyoo akkanatti itti laffaa'amee dalagame kana yerooniif salphatti fuutee YouTube irra gadiisnee maallaqa itti nyaatu sitti ulfaatu. Haraam nyaatiin, waan namaaf irraa dhiisi. Dandeessu waan xiqqaa barnoota qabdu takka barsiisite hanga sanii maallaqa itti nyaadhu. Gaafii 14ffaatii, gaafii irraa xumuraati. Dhaabbata Oromoo Maltiimiidiyaatiif dhaamsa ati qabdu maali gaafiin tuni? Wallaahi, isinillee hedduu laffaatanii jirtanii. Gaafa Indoneeshiyaa jiru idoo hojii wal quba qabna, wal dubbisna ture. Ni hojjetan, ni dalagdan, waan gaarii irra jirtan, garuu viewsiin keessanis dadhabaadha. Hawaasni keenya akka subscribe gootanii, follow gootanii, viidiyoolee isaanii kana like gootanii wal biraan geessan abdiin isinirraa qaba, isiniin gaafadhaas. Jajjabeessaa ijoollee tana. Maaliif yoo jettan, namni viidiyoo warra hojjettu kanaa miti, irra gurguddaa warra YouTuberoota addunyaa kana yoo ilaalte, viidiyoo isaanii ilaala gaafa jalqabaa. Daarmaan Nas Daily irra guddaa isaanii amma warreen waan gaggaarii dalagan viidiyoo isaan dalaguu turan ilaala duraan gaafa dura jalqaban, qualityis hedduun qabdu. Namni lakkuma viidiyoo dalaguun lakka waan takka itti fufaa deemuun dogongora isaarraa barachaa, yaada isin kan irratti hundaa'ee jijjiiramaa waan bareedan as baha. Duraan namni moobaayilaan dalagu lakkuma dalaguun maallaqa asirraa argatan takka gargaarsa keessanii kaameeraa kan fi bitanii fi waan gaariitti as baha, idea gaarii namni asirratti taatonni irra hirmaachaa dhufan jechuudha. Yoo inni fi ammoo isin namni gargaarre egaa namni abdii mureetii karaa cabee dhiisa jechuudha. Dhaamsi kiyyaas kaniin Oromoo Maltiimiidiyaadhaaf qabu, Oromoo Maltiimiidiyaa Production kaniin qabu, jajjabaadhaadhaa, hamileen isin cabinii, waan jiru hundaanuu hawaasni keenyaas isin duuba jiranii, hundi isin cinaa jirra. Jajjabaadhaa, qalbiin isin cabinii, hamilee isinitti horadhaa, hamilees horadhaa. Wanni hundi jijjiirama. Namuu jalqabisaa akkanuma ture. Namni tarma eegale success hin ta'u. Inshaallah, wanti jirtan kanatti itti fufaa, galatoomaadha. Asiranaaf yeroo keessaniifis isinitti illee yoon dheeresse dhiifama. Galatoomaa asiranaaf yeroo keessaniif. Warreen maatii Odaanashin taatanis deemaatii channela Oro Multimedia Production YouTube irratti subscribe godhaa. Akkasuma kiyyallee warreen maatii haaree taatan, warri maatii Oro Multimedia Production taatan, Odaanashin follow, subscribe godhaa. Viidiyoo biraatiin haga walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa, turtiin Haakim Ibrahim waliin goone kana fakkaata. Torbaan itti aanu eenyu qabannee isin haa dhiyaannu? Commentii jalatti nu barreessaa. Sagantaan tajaajila irraaf qabanne kana fakkaatti. Oro Multimediaaf yoo kan haariyaa taatan taate subscribe godhuun nu hordofaa isin jenna. Galatoomaa, horaa bulaa.